Ciidun Saa'id jannaa Muslimaa hundaanuu. Guyyaan arraa kuunii guyyaa nu gammannu. Galata galfachaa takbiirtaa guddisnu. Gammachuu addaatiin namuu wal simannu. Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak. Hadda waxaa noo sii socdaa jadwalkii ama barnaamijkii ciidda. Waxaan ku casuumi doonnaa masraxa duqa ismaamulka magaalada Dirdhaba, Khadiir Joohar. Takbir! Takbir! الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamoo kantiibaa duraanii keenya, abbaa keenya obbo Ahmad Buu, kabajamoo sadarkaa itti aanaa kantiibaa obbo Ibrahim Yusuf, kabajamoo itti aanaa majlisa pirezidaantii Sheekh Aliyyi Ahmad, akkasumatti ulamaa'ota keenya, sheekootii teenya, obboleeyyan keenya, obboleeyyan haawwan keenya, akkasumatti illee kabajamtoota ugaazan keenya, abbootii gadaa, Rabbiin alhamdulillaahi guyyaa har'aan tanaa, guyyaa Iidal Adhaa, Iidal Arafaa, bara 1445, maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiin baga Rabbiin dirree tanatti nagayaan walitti nu qabe jechuun gammachuu kiyya ibsachuu barbaada. Tiyaansuudhaan har'aan tana ka Rabbiin isaaf godhe dirree ma'asharaa yookaanis dirree Arafaa gubbaarratti wali qabamee Islaamii bikka jirurraa Rabbii isaa itti galatoonfatuu fi ibaadaa isaa itti kadhatu. Nutis yoo Rabbi jee, alhamdulillah, hunda keenya nama dirree san irraan hafne warra nu waffaqu Rabbi nu haa godhu. Akkasumatti obboleeyyan, har'aan tana amata dabre yookaanis ciidaa fixrii wajji wal qabatee dirree tanarratti wajji salaataa turre, warra fuula Rabbii garagalee, warra qismiin isaanii asirraa dhumee mana isaanii mana dhugaatti galee, ilmaan yatiima dhiisanii, jaartii kophaa dhiisanii, warri Rabbiin itti kannee ollaan qabeenya qabdan namuu qabeenya kana biraa numa gala, joollee yatiima tan ammoo warra abbaan isaanii mataa qaqqabatee jaalala isaaniif kannu dirqama, ollaan ammoo hawaasa san tajaajilee gargaaree akka ilmoo isaa uffisetti isaanillee uffisee, yatiimummaan akka ittiin dhageeffamne hundi keenya warra Rabbiin nuu konne gargaarsa kana godhuun dirqama waan nu taheef, hundi keessanuu warri Rabbiin isinif beeku akka shari'aa Islaamaatti illee wal gargaaruun haqa waan taheef jecha akka wal cinaa dhaabbadhuun dhaamsa kiyya isinii dabarsuu barbaada. Xiqqoo ulamaa ta'uu baannus namuu hangafiitti amantaa Islaamaatti guddanne haa ta'u, dirree har'aan tana namni alamarraa walii qabamee Ka'abaa kana xawaafanii dirree Arafaa irratti ayyaana guddaa kabajan kana, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yooma tuftaxu Makkat, ashraafu Makkatu, kibaaru Makka, أبو بكر، عمر وعثمان، كبار الحجاج، كبار الصحابة، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أين البلال؟ بلال عبد الحبشي وأشراف مكة يقفون. قال: أين البلال؟ نادوني بلال. فوقف العباس قال: يا بلال، رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعوك. خرج بلال حبشي وأشراف مكة وكبار مكة وتاجر مكة يقفون، يخرج من بينهم فيقول الحبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعال يا بلال. ودخل معي إلى الكعبة وسلي بجواري، والله لا يسلي معي اليوم بالكعبة قبلك أحد. لما يا رسول الله؟ لماذا بلال؟ ما كان أبو بكر وعثمان وكبار الصحابة؟ قال: سلي معي، والله لا يسلي معي في الكعبة أحد قبلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد رأيت بلال يعذب منا مكانا لا أحد يعذب إلا هو الوفاء. يا بلال، لقد تعذب، فما كان يعذب أحد معك، أنت الوحيد الذي كنت تعذب. والله ماذا قال أشراف مكة، كبار مكة وكبار الصحابة؟ بلال اسعد وفوق الكعبة وعذم في الناس. وقف على كتف أبو بكر وعثمان: والله إن الكعبة عظيمة، وإنك بلال عند الله العظيمة. Maaliin jechuu barbaade? Guyyaa Ka'abaan banamerraa eegalee yeroo duraatiif Bilaalul Habashi odoo tujjaarri Makkaa, mootonni Makkaa, sahaabonni gurguddaan odoo jiranii, hangam takka Rasuula sallallahu alaihi wasallam kabajaa qabaachuu isaatiif biratti Ka'abaa san keessatti naa yaamaa jeen. Bilaal, nam takka Ka'abaa kana keessatti na malee, si malee namni takka na dura si durallee na wajji hin salaatu, qif bajaanibii jee if cinaa dhaabbachiisee salaata san gizee wajji salaate, warri Makkaa, ashraafu Makkaa, warri kabajoonni, warra amiiraa, warri saxaaboonni Rasuuli alayhi salaatu wassalaam odootu tujjaarri warri maqaa qabu kun odoo jiru, Bilaalul Habashi nu jidduu yaamee gama gabrottan isaanii deemee nu tuffatee isa if cinaa dhaabe jennaan, wallaahi hanga inni rakkoo islaamummaa kanaaf kafale, hanga inni tumame, rakkoo kana takka keessan hin arkine. Silaa isin taati ammoo islaamummaa kanallee rakkoo kanallee qabaluu hin dandeessan, tanaafuu namni isa caalu hin jiru jeen. Sanitti aansuudhaan, yaa Bilaal, ol bahiitii Ka'baa gubbarratti azeen ummata kee yaami, lallabi, karaa salaataa yaami. Eenyurra dhaabbatee ol bahe Ka'baa san? Qoma Abubakarii fi Usmaan irra dhaabbatee, warra asxaaboota gurguddaa irra dhaabbateeti ol bahe. Gizee ol bahe maal jaanii warri sahaabota? Nu dhiisee gabricha kana ka islaamawee jala deemanii nutillee kabajaa nu dhorke jaaniin. Wallaahi Kaabaa tana keessatti si malee nam takka na cinatti hin salaatu jeen. Salaatuu bira kutee ammoo wanni inni jeen, achirra dhaabbadhu azaanii, Kaabaan tun ammoo Rabbi biratti guddoodhaa jeen, ati ammoo geen Rabbi biratti Kaabaa tanarra guddaadhaa jeen Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kuni jechuun nuti warra seenaa qabu, warra siiraa qabu, warra hijiraan dura itti godhamte, warra islaamummaa dura qeebalee, yeroo ammaan tana ammoo maqaa keenya if duuba deebisnee wal tuffannee kadhaa keessa seennee, mootummaa jijjiiramaa kaamma dhufellee maqaa keenyaafillee kadhaa kana dhiisnee, namni dalagatee wal gargaaree wal cinaa dhaabbatee kabajaa Bilaalul Habashiin qabu san maqaa keenya maqaa islaamaattis deebisuu waan qabnuuf jecha, hundi keenyalleen siiraa qaraanee, abbootii teenyarraa ta'aliima fudhannee, masgiida cinaan galee darsii jiru hunda fudhatee yoo wal gargaarreen jechuu barbaada. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.